Tap godhaa ammoo annuni. Ijoollee fakkaatti mucoon. Maal laalta? Melaa. Na jalaa dubbadhu. Maal laalaa jirta? Eh? Hattuun mana seenee. Saniif dhokattee ree? Ee. Dhufeeru dhufuu? Limxa ande. Ay ወጥቷል። ስማ ኢብሳ Asii ol akkanatti taa'i baay'ees. ኢብሳ ወላሂ አትጨማለቅ፣ ይበቃሃል ቅጣቱ። ምን አረኩ አሁን ምን አልኩ? This fun just fun godhaa jirra. Ijji si haa baddu deebi'ee achi maal akkana laaltaami? Ijji kee haa ba'u. መላጣ። Dhokadhu kaa seeraan hagana bicha as bahi siin jedheera. አቦኒ ጋ በቃ ኢብሳ ይበቃል እባክህ። ኤይዋ ቆይ ምንድን ነው ቅጣት ነው እኮ አንቺ 4000 ነው እኮ እዚህ ጋር ግን በቃ እሺ፣ ይኸው ይኸው። ጣራ nyaadhoo siin jedhe nyaatta nyaattu. Eenyu si bira jira garuu mana? Eenyu hin jiru ni gaami. Sagalee dhagayeeteera. Haasaa biraan haasanii ni gaami. Qoy daqiiqaa sakandii 20 tafe kunoo shanirraa jammartee miree sakandii 3 irratti deemu. Okay. Uuu jedhame achi. ሌላ ነገር faamiliin keessi haadha ga'uuf dhiisiin jedheera. Kottu bakka kottu. Guys, tap tap አድርጉ እስኪ tap tap godhaa guys አግባ ኢሊሊ ከነጉታ። Nama shan qofa tafe nama shan nama afur nama sadi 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 warra sii guuttan dhaqa. ወይኔ አሁንም ሳይሞላ ሊዘጋ ነው። አልሞላም እንዴ? አዎ guys ኢሊሊ ለም ፎዚዬ thank you ሀቢብቲ ኮን thank you. Thank you guys. Nama kolfisiisuu qabdaara. Fan guutee akkasitti biraan haasa'uu qabdaara. Zimmettee agaruu gabbaatee teetta. Amma warra dhokadhaa jira yoo jette maal qabamee achirra teette? Monkoo. Foonkoo. Thank you so much. Galatoom. Bara hagana gabbaatee achi. Warra dhokadhaan warra nuti mees jala seen maali minaamuna fani akkasii godhee siin jedhe achi dhaqe zimmettee hagana akkana gabbaatee teetta garaa na nyaatti. መላጣ ዝም በል በቃ። Way namni garaa laafnaa mucaa kun akkasii godhatti agartanii. Inee no ana garaa sii laaffisaniif. Waatti jabeessina. Thank you. ጀመርቴ ማይለመን ነገር የለም። በጣም ታውቃለህ። Of qabutti jira. Maaliif? Guys እስኪ thank you። ኧረ ይቺ ሴትዮ ማናት የምትመታኝ ጭንቅላቴን? ሴትዮ ሴትዮ jedhin callisi maal ምን አገባሽ? ወይኔ ani jaalala namaan qabaattiin beekaa namni na rukutus ni jira. Shukran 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 guys time ወይኔ ወይኔ ተሸነፍኩኝ። Aadaa osoo namni asiin dari jiru injifadhattee yaaddeewwan. ለነገሩ ሲብረበር nama hedduu jira. እኮ እሱም ማወቅሽ አንድ ነው። አሁን ተነሽና ተቀጭ። አሁን Okay ፋፊ ni ኮፍሌታሚ። አሁን መጀመሪያ family kiyya በቃ ይቅርታ jedhin. ሀቢብቲ family eenyu? Family kiyya warra jiru kana jechuun family kiyya gara biyyaa bobuusi. No, akkas gochuu hin danda'u. Yoo hin dandeenye qixaaxa sii kennanii maal rakkoo qaba? Kan kee dhiifamaniin gaafadhe yoo barbaadde. Hin barbaannu iyyuu nurraa dhiisi. Waan biraa si kattaa. Maaliif akkas jettee mi'a amma ምንድን ነው? Muuziqaa bareeda wayii naa sirbee. Hin sirbu. Dhiisi kaayii maal rakkoo qaba qixaaxa biraa si kattaa. Maa itti beektaa? Sorry jedhiin family kiyya akkasuma immoo moon jettaan sorry 10 ጊዜ moon sorry. Moon. Moon. Okay. Dhalaadhaami? Ee. Moon tiyyaa bareeddu tiyyaa. Sorry, okay. Dhiifama lama, dhiifama sadi. Moon tiyyaa dhiifama. Yaa ibsaa family dhiifama, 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 dhiifama bakka. Dhiifama guddaa. Ay bareeda balleessanii dhiifama nama gaafachuun guddina. Yaa. ስለዚህ ይቅርታ dhiifama sii gooneerra. Hedduu galatoomaa. Innaa ምንድን ነው? Waza waza abdii. Nama hin qabdu kaa zikraa zaaree ምን ማን nama hin qabdu. የአንተ family ዎች ግን እኔ ለመቀጥቀጥ ተነስተዋል ሆን ብለው። Afaan keetu seen nyaataa fireessanii. Ani maaliin jedhe waan badaa seera ibsaa. Itti akkanti family kiyya bar familyn kiyya bar respect kabajaa guddaa qaban hangatti. No, argee jira bar eengadda leenca sii busanii mi argee jira bar. Leencaan leenca buusan ilmoon leencaan leencuma wayitara hin dhageenyeet sanii fi leenca. Anaa qooti hin argite. Oh, thank you. Nama bageeti. Waa bakka tapha dhumaati ishii zikra. እሺ። የመጨረሻ ጫወታ ነው። Ibsaan rakkoo qaba. Rakkoo qaba hin beeku bu'aan. Rakkoo sirraa qabaa? Narraa hin jeene rakkoo qabaa naan jeen malee. Rakkoo maalii Taasii kiyyaa habibtii galatoomi Rakkoo bareedduu. maalii jedhii rakkoo maalii qabaan? Asi rakkoo walirraa qabna zikra. Ha? Maal jetti ምን አልከኝ? Asi rakkoo walirraa qabna. No, ay namatu akkas jedhe bar. Okkoo waan naannoo asi rakkoo irraa qabaachuu dhabu. Namni biraa waan fedhe jedhee rakkoo hin jiru. Eenyutu record godha record godhaa jira. Fiifii koo. Thank you. Galatoo. Rakkoo rakkoo ma jettanii? Guys, ililli kana guutaa. Ilillii 17 guutaasi. Ilillii 17. Ilillii 17. Nama 2000 as jiru ilillii. Guys, guutee jira xiqqoo xiqquma. Ilillii nama shan. Namni shan. Goobas nama sadi qofa nama lama. ሁለት ሰው tokko. Thank you. Galatooma. Galatooma galatooma family. Guys, ወይን ሙዳት nama takka. Thank you. Galatoomaa galatoomaa. Qabeenya nama meemu. Maal godhee maalitti ergita? Musee Umar. Thank you, bro. Galatoom. Har'a garuu buna dhuyde. Yaa Rabbi. Hin jaaladhu bar. Faafi. Tole. Guys, double dha. Allaqa double ura. Uume. 3,000 guutaa. Waan siin jedhu har'a ammoo sirraa bareedeera. Galatoomi ibsaa. Hara sii miti an silkiin jira hara. ኧረ እንደዛ ነው። Oh, sorry. ኧረ muudii qabatte egaa mana keetti malaaxaa. Wow, guys, በጣም yaa ayinoon beekaa. Hai Zikra. Samiraayyeeniin beeka habibti. Nan dandeettu turiis akkasiin dhufnaa. Glove! Guys, glove! ተሙት የገለቶሚ habibti. Wow. Lakkoo እሺ ሄዳለሁ እሷ ጋር አሁን። Keessaan kennamuu qabaa bara. በቃ ሊያሸንፈኝ ነው። ልቀ kana darbi okay። Maal jechuun min ማለት ነው? በቃ Kan tare karadhina diddeatu. ሲጀምር ስማ ቅጣት ነበረባችሁ ሳትቀጡ ወጥታችኋል። ስለዚህ ይንጣጣል። ረሳውኝ እንደውም ወላሂ ተቀጠና ምንድን ነው? ከዛ በኋላ ራሱ አልተጫወትንም እንደ እኔና ማጊ ሆነ። No፣ ሁለት ቅጣት ሳትቀጡ ነው የወጣችሁት። እንደውም አሁን አስታወስኩኝ አስታወስኩኝ። ዘራ ፈካኪ ነኝ jechisiisin. አይ የምሬ ነው። እንግዲህ ሰውን ቀጣሚን ባተኒ so በዛ ይንጣጣ። Okay. ችግር የለም ችግር የለም። No፣ ስሚኝ። No ምን? ተቀጪ። እ? ተቀጪ ቅጣት። Qixaata si biraaniin qabaan qaxxaamu ammaan. Anka jedhu okay anka jedhu eenyu si dhufaa? Eenyu? No, namatu hafsaa si barbaadu jira naan jee. Fidi gaa. Nama biraa wajjin taphachuu jirti. Bakka qixaata har'aa siif jecha sii dhiise. እሺ galatoom. Ittiin garuu akka siif jecha sii dhiise. Oh, okay. Afsaaf jecha moo? Okay. Itti himi kunoo dhuftee jirti. Hafsaa. ፈቲስ ሁለታችሁ ፈቲ ወጣች። አይ ከሰው ጋር ናት፣ አይቻት ነበር። እየጮታችሁ ነው ሁለታችሁ? አይ አዋሪው ይብሳን። እንዴት ነሽ ሀፍሳ? ተገናኝተን ነበር እኮ። ደህና ነኝ። ደህና ነህ? አለሁ ወላሂ አልሐምዱሊላህ። አልሐምዱሊላህ። ምን አረግሽ ትወይነ? ምን አደረግሽ? አይ ተፈቷል። በቃ የነበረው ችግር ተፈቷል። ፈተናል። አሪፍ ነው። እንደዛ ከሆነ አሪፍ ነው። ዝክራ ልቀጣ ነበር እኮ። እና ቅጣቷን ይሉጣ። ኧረ ተይ። ምንድን ነው አንቺ? ይሄ ጥላቻ። ለማ ቅጣት ትይዋለሽ እንዴ? ምን አለን ተዋት ብትዩ። አይ በቃ ትቻለሁ፣ በቃ ብዬ ትቻለሁ። ለአንቺ ብሎ ነው የተወኝሽ። በቃ ቻው፣ ፈታ ብሎ። አንዳት ቅጣት።